Ay jiruu lafarraa. Jiruu kontoraataa jireenya lafarraa dhumuun ishee hin hafuu of dagannus har'aa. Hedduun osoo fiiguu naaf dabarti jedhee duuti isa fuutii gaafa Rabbiin fedhe. Kan qabeenya horees tabba meeqa ba'ee laga meeqa bu'ee osoo hin nyaatin tasa meeqa biraa du'e. Naaf dabarti jedhee meeqa biyyaa ba'ee kan karaatti hafee soora allaattii ta'e. Kan biyyaa baqates cunqursaan jabaatee meeqa karaarratti kan galaanni nyaate. Dirqamni jireenyaa kan biyyaa fageessee aanaaf aalii isaatti kan garaa jabeesse. Lakkaa'ameen dhumuu kumaa fi kitilaa jireenya lafarraa gabaabduudha silaa. Meeqatu rakkatee karaarratti ba'ee harka namaa laaluun carraa isaa ta'e. Inni kaan dhibamee siree irratti hafee fedhii isaa malee halkan guyyaa rafe. Kun agartuu dhabee itti dukkanaa'ee kan halkaniif guyyaan itti wal qixxaa'e. Kun dhageettii dhabee mallattoon dubbata. Kun mataan dhukkubee ofiin dudubbata. Kun ilkaaniin kolfaa keessootti gubata. Ilmaan baay'ee horee kun waliin rakkata. Ilmoo tokkos dhabee kun Rabbiin kadhata. Ay jiruu lafarraa qormaanni kee danuu naaf dabarta jedheen si eegaa ra'anuu. Atoo gabaabduudhaa dhiisi nan rakkinii rakkinaaf gadadoon osoo na hin arginii. Anoo deemuuf jira yeroodhaaf taphadhee Rabbiin na gargaarraan xiqqoo daldaladhee. Sinqii guyyaa boruu harkatti qabadhee anoo deemuuf jira yaabbadhee bidiruu yeroo xiqqoo tanaaf nan rakkiyyaa jiru. Akkanaaf laaffisuuf Rabbii koo kadhadhee waan si bira dhufu harkatti qabadhee sillee hin daganne yaa jiruu aakiraa dabaree eeggadheen anoo dhufaa jira. Amrii naaf laaffisii Rabbii kootiin jedhaa fuula gammachuutiin si wal arguun fedha. Osoo fataa jedhuu akka tasaa kufee namni harka duwwaa gara kan kee dhufe namni si wal gahee osoo hojii badii waa salphate kaa salphina abadii. Jireenyi addunyaa hammam yoo jabaate filannoowwan danuu dhala namaaf laatee kanumaa dadhabee kunoo ilmi namaa jireenya aakiraa filannoon ishee lama. Milkoofnaan jannataa kasaaraan ibiddaa fudhachuun dirqama akkam gootee diddaa. Jireenya lafaatiif namni dhabe sabrii akkamiin danda'uu gaafas fitnaa qabrii siraaxii dabalatee hisaabaaf miizaanii gaaf harka bitaatiin kennameef kitaabni. Way isheenaa koo jechuun gaabbee quboof nyaataa mee osoo si ta'ee gaafas akkam taata. Inni akka kootii kan diliin faalame abdiin kutu Rabbiin yoo naaf araarame. Mootii raamanni kee waan hundaa wal gahu anoo humnan qabu waa tokko hin danda'u. Lakkaa'ameen dhumuu wanti an balleesse hirkoo biraan qabu Rahmaan sitti dheesse. Atoo garaa laaftaa mootii zalaalamii dilii tiyya hundaa mee naaf araarame. Azaaba qabriirraa Rahmaan na of kolchii jannata naaf laadhu dhuma koo naaf tolchi. Azaaba qabriirraa Rahmaan na of kolchii jannata naaf laadhu dhuma koo naaf tolchi.